Tolee, akkam nagaa jirtu kabajamtoota daawwattoota koo, har'ammoo oduu durii biraatiin walitti deebinee jirra. Mata dureen oduu durii kootiis lukkuu fi albee rabbi haa argu kan jedhuu fi gamni mala dhabu kan jedhu isinitti himaa, amma dhumaatti duukaa bu'a. Warra yuutuubii koo subscribe goone immoo subscribe gochuudhaan bilbila ishee jirtu sana biratti immoo gura lama baasan isiniin jedha. Like, share gochuudhaanis na cinaa dhaabbadhaan jedha. Amma dhumaatti na duukaa bu'a. Jalqaba irratti lukkuu fi albee kan jedhuun isinitti hima. Guyyaa tokko maatii tokkotti keessummaan fagoodhaa itti dhufe. Maatiinis keessummaa kabajamaa yeroo duraaf mana isaanii dhufe kana sirriitti keessummeessuu barbaadan. Biyya sanatti keessummaa kabajuuf lukkuu kormaa qalanii foon isaa ittoo hojjetanii nyaachisuun kan baratame ture. Kanaaf lukkuu kormaa tokkicha qaban qaluuf murteessan. Lukkuun qabamee qalamuuf qophaa'eera. Haa ta'u malee albeen ittiin qalan hin argamne. Warri keessummaan itti dhufe albee lukkuu ittiin qalan dhabuu isaaniif gaddanii kormaa lukkuu gadi lakkisan. Kormaan lukkuunis gadi gadhifamuu isaatiif gammadee ashuufee keessa deemee waan nyaatu soquuf lafa qotuu yookiin haadhuu eegale. Kormaan lukkuus osoo lafa haadhuu albee biyyeen awwaalamtee jirtu tokko ol baase. Warri keessummaan itti dhufes albee argachuu isaaniitiin gammadanii kormaa lukkuu qabanii qalanii jedhama. Mammaaksi oduu durii kanaas albee lukkuun qotee baase lubbuu isaa baaftee jedhama. Egaan kabajamtoota daawwattoota koo, oduu duriin kun lammaffaan immoo rabbi haa argu kan jedhudha. Gaaf tokko jaldeessi fantuunni hiriyyaa garaa ta'anii wajjin jiraachuu jalqaban. Hiriyoonni isaaniis akka hin diigamne waliigaltee raawwatan. Waliigalteen isaaniis midhaan ganna nyaatan bona bona oorruu namaa keessaa hatanii iddoo tokkotti kuusuudha ture. Iddoo itti kuusan erga murteessanii booda dogoogaa hojjetanii midhaan isaanii itti naqan. Midhaan kuufame dogoogoo keessatti sirnaan qadaadanii saamsan. Saamsi kunis mallattoo hiriyoota lamaanii kan qabu waan ta'eef wal malee akka dogoogoo hin buqqifne waadaa walii galanii kakuun mirkaneessan. Jaldeessi haala kakuu godheen erga midhaan dogoogootti galee kuufamee booda dogoogicha bira ga'ee hin beeku. Hantuunni garuu lafa jalaan boolla qottee midhaan dogoogoo nyaachaa turte. Ganni yeroo gahu hiriyoonni lamaan akkaataa waliigaltee isaaniitiin dogoogoo bira dhaqanii bananii midhaan hammaaruuf yoo gadi jedhan midhaan dogoogoo keessa hin jiru. Jaldeessis gochaa kana eenyutu raawwate, mana kana keessa anaaf si malee silaa homtuu hin galu jedhee aariin hantuuta gaafate. Hantuunnis abbaa kana godhe ani hin beeku jette. Erga akkas ta'e dhugaa rabbi haa baasu jedhanii mana isaaniitti ibidda qabsiisan. Erga mana isaaniitti ibidda qabsiisanii booda dhugaa rabbi haa baasu jedhanii mana gubatu keessa taa'an. Achumaan hantuunni utaaltee boolla isheetti galte. Jaldeessi immoo hantuunni ni baqatti miti jedhee osoo aaraa jiruu roobni hamaan roobee mana gubaturraa ibidda dhaamse. Roobni roobe lolaa guddaa waan uumeef lolaan bishaanii hantuuta boolla keessatti ukkaamsee ajjeese. Jaldeessis boolla keessaa ishee fuudhee baasee alatti ishee darbate. Jaldeessi hantuuta ibiddi dhabee bishaan ajjeese ilaalee yaa hojii rabbii haqni dhokattee hin haftu jedhee jedhama. Egaan kabajamtoota daawwattoota koo, oduu duriin kun sadaffaan immoo gamni mala hin dhabu kan jedhudha. Gaaf tokko biyya tokko keessatti jaldeessiif leenci horii qaban walitti makatanii tikfataa turan. Horiiwwan kunis kan jaldeessaa sa'a, kan leencaa immoo sangaa turan. Guyyaa tokko leenci osoo horii tiksuu saani jaldeessaa rimaa waan turteef jabbii dhalte. Leencis galgala yommuu horii oofee galu jaldeessi jaldeessa waamee sangaan koo jabbii maal fakkaatu dhale? Kanaaf ani gammadeera, atis gammadi jedheen. Jaldeessichi garuu biyya kamitti sangaan dhala, kan dhale sa'a kiyya jedhe. Lakki ani yeroo sangaan kiyya ittanee dhalu ijuma kiyyaanan arge jedhe leencichi dhallanee. Egaa kaa erga akkana ta'e nu lamaan walii galuu hin dandeenyu. Dubbii kana jaarsonni murtii itti haa kennan jedhe jaldeessi. Jaarsoliin eenyu fa'a jedhe leencichi. Bineeyyiin bosonaa hunduu jaarsa ta'anii nu ilaaluu danda'u jedhe jaldeessi. Haa ta'u, bineeyyii hunda waami jedhe leencichi jaldeessaan. Bineeyyiin dhufanii yommuu taa'an, leenci bira dhaqee fuuldura isaanii dhaabatee ija itti babaasee, sangaa kiyyatu jabbii dhale moo sa'a jaldeessaatu jabbii dhale ta'uusaa murtii itti kennaa jedheen. Lakki gooftaa keenya, sangaa keessantu dhale jedhanii sagalee tokkoon leencaaf murteessan. Erga murtiin kennamee booda qamaleen barfattee dhufte. Leencis barfachuu qamalee kanatti aaree, amma erga walgahiin raawwatee dhuftaa jedhee qamaleen gaafate. Rakkoon na mudatee tan barfadhe jette qamaleen sodaataa. Leencis maaltu si mudatee jedhe. Isheenis deebiftee, lafti tarsa'ee naannin ishee erbaa ture jette. Leencichis erga yoomii lafti erbamti sobduu jedhee jetti babaase. Qamaleenis gara mukaatti fiiddee, erga yoomii sangaan dhala sobaa jettee daftee muka yaabbattee jedhama. Egaan kabajamtoota daawwattoota koo, oduu durii ani isiniif qabadhee dhufe kana fakkaata. Oduu durii biraatiin hanga wal arginutti immoo kanneen subscribe hin goone amma subscribe gochuudhaan, kanneen like hin goones immoo like gochuudhaan, warri share gootu warri share hin goones immoo share gochuudhaan na cina dhaabbadhaan jedha. Oduu durii biraatiin hanga wal arginutti nagaan tura.